Badiin daleene iida waliin dhufanii salaatan. Warri gaafii qabdan gaafii isinii banna jechuu inshallah waa'ee zakaatul fixrii, zakaatul maal jechuu dandeessan. Salaam alaikum. Sagalee ol fuudhi. Waalaikum salaam, sin dhageewu. Anis gaafii xiqqoo isin gaafadha deeti sheeka. Gaafii Sagalee ol fuudhi, sagalee ol fuudhi abbee. Amma dhagama. Sin dhageeya, dubbadhu, dubbadhu. Gaafii wanta fixrii sanirraa isin gaafadha deeti. Jedhiga. Wanta ani gaafachuu fedhes faamiliin keenya biyya jiraatu. Nu ammoo iddoo biraa jiraanna. Asirraa ammoo wantoonni asitti kennamu sun gara biyyaatitti galchee miskiinaaf erguudhaaf jedhee torbee tokko dura ergeefi ture faamilii kiyyatti tafixrii jedhee. Ammoo asitti miskiin hin jiru. Amma naannoo nu jiru kana miskiinni akkas barbaadu. Kiidaa dhaqanii akkaawunti irraa kaffalanii akkaawunti irraa kaffaluudhaan miskiin itti haa argatu jedheetiin gara biyyaa erge. Gatiin an asitti ittiin kenninu sun paawundii 5 paawundii shaniitiin biyyatti ergee faamiliin na gaafatan paawundii 5 san birrii kenninaafi naan jennaan asitti osoo baafne nu paawundii 5 baafnu wanta taateef waan paawundii 5 namaaf birrii. Kanama tokko akkasitti sirraa baasa jechuu inshallah bifa saniin ni dandeessa. Baarakallahu fiik, jazaakallah. Dursee erguun kiyya sun homaa rakkoo hin qabu miira torbee tokko dura dursee erge. Ee, maaliif haajaatu si dirqaree? Ati yoo daddafteen ergine booda ummanni gartee waan kana irraa turee argatuu hin danda'a. Maaliif daddafanii sirraa maallini sun bahee isaan bira gahee ganaa midhaan barbaadanii bitanii. Jazaakallah khairan, galatooma. Warri masgiida geessuu ni jirti jettanii gaafattan, masgiida fiddanii warri masgiidaa fuudhee bakka itti midhaan itti bitamutti ergee midhaan bitanii saffaranii kannan inshallah. Rakkoo hin qabu sun. Baarakallahu fiikum. Amma masgiidatti ni fuuna. Zakaa fuunee maal goona? Warra gartee biyyaa hamma walloodhaa jechuudha. Isaanitti ergamee midhaan bitamee miskiinaa fi hiyyeessa warra dachii isaarraa buqqee isaniif horii kan nama osoo hin taane midhaan itti bitamee isaaniif kan namaa jechuudha inshallah. Baarakallahu fiikum. Jazakumullah. Hayyee, gaafattan jalaa baha, warri gaafattan immoo ol baha. Warri itti aantan. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi. Ayyaan illee waa'ee mamuddii sanarraayyii ani biyyumatti kenne garuu qiimaadhuma ofii kennatanii naa kennanii rakkoo qaba. Muddii 4 jechuun akkana jechuudha. Takka, lama, sadi, afur, suguda takka ja'aniini saa'atan hagas inshallah. Waan kiiloo 2 fi cinaa takka haga kiiloo Inni 3 naa gahu. galeera yaani. Inni naa galeera qiimaadhuma ofii kennatanii naaf kennan yaani isa laazimee saaba birrii asii ta'uu qaba jechuu barbaade. Ati qiyaasa birrii biyya jirtuu saniin baastee guutuu saniin bitanii kennuu qaban. Fakkeenyaaf muddii haramni namaa kennite yoo ofii fudhachuu hin barbaanne nama biraatti dabarsuun hoo hin danda'ama? Sadaqaa naaf ta'a moo namichaaf ta'a? Gaafiin tee naaf hin galle. Fakkeenyaaf haramni namni bira jiru yookiin haramni ollaa oo namaa fidde nama biraatti dabarsuu fuudhanii kaane nama biraatiif kennuu. Tan isaanuma gaafadhu, tun gaafii shari'aatii walitti hin makattu. Naaf hin galle gaafiin tee. Yoon siin jedhu dubbiin tee tun clear miti. Maal jechuudha? Namni tokko miskiina zakaatu isaaf baqqaa ni fudhata. Inninis waajiba isarraa qabu fuudhee baasuu danda'a ofirraa. Naan galle gaafiin tee keessi. Fakkeenyaaf arabni zimmettee fidde ani araba fiddeen hin fudhadhu jechuutti hin dandeenye natti kennite fudhadhee ka'e namaaf kenne. Nama sirra haajaa qabu yoo kennite bareeda. Eeywaa bareeda. Ati yoo waan sanitti haajaan qabaanne, ati beelan qabdu, miskiinaa miti, waan nyaattu qabda, waan uffattu qabda. Ati ofifuu nama sadaqatu, nama biraa kan sirra haajaa qabu, beela qabu, rakkoo qabuuf yoo kennite ajritti qaban, atilleen ajritti qabda inshallah. Eeywaa kanumaan barbaade ofii kiyyaan barbaanne arabni kiyya natti fidee waan hin godhu dhabeen namaaf kenne. Galatoomi, hiree nama biraatti dabarsi. Baarakallahu fiik inshallah. Daqiiqaan kiyya gabaabaa waan ta'eef. Ayyee ayyee, jazaakumullahu khairan. Ayyee, assalaamu alaikum warahmatullah. Waalaikum salaam wa rahmatullahi. Ayyee, baga uummata muslimaatiin ayyaana kanaan ga'e jechuun barbaada. Achi itti aansee immoo gaaffiin kiyya. Nama hin salaanneef kennuun hin ta'u jedhama akka shari'aatti. Inni kun immoo akkam akkam laata jedheetan. Ati nama salaatu, nama Rabbi sodaatu laali, nama miskiina hiyyeessa akkasiitiif kanni. Irra caalaan sani yoo sun dhabame immoo kuni kan salaanne yoo ta'e, beelaan kaduu jiru ta'e, beelarraa oolchuun dirqama keenya. Hayyee, inshallah, galatoomaa. Baarakallahu, salaamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warri gaafattan wal jalaa bahaa, hireen nama bira ta'u inshallah. Waalaikum salaam. Sheekh Naasir, gaafiin tiyya dahaba giraama 1 meeqarraa baasan? Dahabni giraama 85 yoo dabre, hugguusan zakaan irratti wajjaba. Hayyee, 85 yoo dabre giraama tokkotti meeqaan kafaluu qaba? Ati ilaal, amma 85 ni dabraa miti. Eh. Giraama tokkotti miti kan kafaltu. Hayyee. Amma haa jennu wanni kee kun giraama 120. Akkas. Giraama 120 kana times 2.5% goota. Times 2.5%. Gizee gootu meeqa dhufa beektaa? Ah. Naa obsi akkasumatti. Amma giraama 120 Hayyee. times 2.5 godhi. Parsantii jechuudha. Parsantii. Giraama 3 dhufa. Amma akka Ameerikaatti gaa giraamni tokko shalaggiin isaa qarshii meeqa? 67. 67 amma. 67n times giraama 3n dhoyta. 67 times 67 baay'isuu Giraama 3n dhoyta. Giraama 3. Meeqa ta'a? Hai, waa ibsa godhe. Meeqa taa'ee? Three times one, three times one is three, three times 18, Six. and then 18, 183. 183. 63. 183. Giraamni tokko qarshii 63 mi? Eh. Hogguu sadii yoo dhoyte qarshii 189 dhufa. 89. Oh, 89, an jaatamii takkaan godhe yaa. Yaa. 61 baay'isuu sadiin hin jee sadiin hin godhe. Giraama takka sadii 189 kan naa geerra. Giraama takka amma gaa takkaan hin ba'u jechuu, haala qateetti kanatti ba'a. Ati gabaabatti waan 2% fi cinarraa baaste jechuu, gatii inni jirurraa. Okay. Yoo 100 ta'e hojii irra. Bar yoo 100 ta'e, yoo 120 ta'e. Amma haa jennu. Hayyee. Gatiin giraamaa kuni qarshii 100,000 haa jennu. Hayyee. Qarshii gatiin yoo shalagtu warri aboo wanni kee kuni waliigalatti qarshii dhibba amiin 10,000 siin jaan, gatiin faaya keetii kun. Hayyee, wanni faayaati qabduu kun. Qarshii 10,000 siin jaan. Hayyee. 10,000 hugguu zakaa irraa baastu qarshii meeqa ta'a beektaa? 10,000 zakaa yoo irraa baaftu dhibbatti qarshii, no, kumatti qarshii 5. 25. Haya. Shaniin bakka 25 meeqa taati? Shaniin bakka 25. Qarshii 625. Shanii, no, 25n bakka 10 qarshii 250 irraa baaste jechuudha. Yoo doolaara 250. Yoo gatiin dahabaa sun waliigala qarshii 10,000 ta'e, qarshii 250 irraa baasta. Oo sheekha, amma naa galte wallahi, jazaakumullah khairan, ajrii argadhu, obboleessa kiyya, khairitti naa jiraadhu, galatoom. Baarakallahu. Assalamu alaikum. Ayyee, assalamu alaikum. Hi. Hi. Hi, Hi, hi. Sheikha. Eid Mubarak haay. Ni agartaa? Wow. Hayyee hayyee. Eenyu gaa namitti aantan? Makkiyaan dubbatu? Aloo. Gaari gaawoo alhamdulillah rahmata nu gootan amma furaan nu bira dhiyaatte isin iidattuu jirtanii nuti amma ganaa furra. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Rabbi jecha na jaalate Rabbiin na olitti si haa jaalatu. Shifaa'an laa yugaadiru saqama walaa ba'dahu alama. Rabbi si haa fayyisu. Fayyaa mi'ooytuu teetiin Rabbi si haa gammachiisu. Si gammachisee fayyaa mi'ooytii teetiin aalii fi aanaa kee hunda Rabbi sii haa gammachiisu. Siin hangafee dhukkubsataa ummata Muhammad hunda Rabbi nu haa fayyisu. Yaadaa muraada keetillee sii haa guutu. Quuqaa si jirturree Rabbi sirraa haa buqqisu. Akka ati yaaddu olitti Rabbi sii haa mijjeessu. Diinii fi duniyaa Rabbi si haa badhaasu. Baarakallahu fi jazakallah wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Hayyee gaa warri gaafii qabdan daddafaa daqiiqaa 5 qofaan na hafe Ramadaana furuudhaaf. Ramadaan akkana na deddeebisu gaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Akkam jirtan ustaaza nagaa? Fayyaa fayyaa. Alhamdulillah. Baga jiraattan nuuf jiraadha rabbi horii isin haa dheeressu. Ustaaz nama tokko kan heerumee jiru maatiin zakkaa yaa fixrii irraa baasuu ni danda'a? Yoo danda'anii jaalatan rakkoon qabu. Eeyyuu baarakallaahu fiik jasaakumullahu khayran umrii nuuf dheeradha hedduu isin jaallanna rabbiin nu olitti isin haa jaallatu. Baay'ee galatooma. Amiin. السلام عليكم. Waalaikum salaam wa rahmatullahi. عيد مبارك أستاذ. Walumaanuu baga nuun ga'e. Yeroo waldan si geesse dhiifama. Gaafii xiqqoo akkan qaba bakka daabaa sanii 86 ol kafaltaanii zakaa. Giraama 85 qabaannaan irratti wajjabe. Gaafiin tiyya amma fakkeenyaaf yoo 80 fi yoo 100 qabaatte jalarraa jalqabdeetuma guutuu kafalta moo 85 sanarraa murtee moo. Guutuma kafalta. Oh, okay, galatoo. Ayyee namni gaafii qabdan. Gaari gaa. Sa'a gabaabduu tana aamin ja'a na biraan amma furaan dhiyaatee jira. Ramadaana baranaa hijirii 1400 fi amiin 1445 bara akka faranjitti 2024 keessa jira. Guyyaan irraa mahayyii 30ffaa Ramadaana sa'a tana. Daqiiqaa 7 booda azaanuuf deema. Du'aa'iin nama soomanaan olii ni qeebalamti jedhe. Chaansii tana anis itti fayyadamee isiniifillee Rabbi duraan dursee galanni ka Rabbiiti. Ka Rabbi Ramadaana kana guutuu fayyaa fi iimaanaan nu soomansiise. Ka Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hiree soomanuu tana nu laaffise. Galanni ka Rabbiiti. Ramadaana 29 miti guutuu 30 guutuu akka soomanu Rabbi nu taasise. Galanni ka Rabbiiti subhaanahu wa ta'aalaa. Galata gartee ani akkana jee ibsuu hin dandeenye. Galata Rabbiidhaan malu. Ka gartee. Humna tiyyaa olii, ka Rabbi qofti galata isaa gartee dubbatee fixuu danda'u. Rabbiidhaaf galanni akkasii haa jiraatu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Ramadaana kana nu dhaqqabsiise, nu soomansiise, keessatti akka salaannu nuuf hayyame, keessatti akka qaraanu nu laaffise, keessatti akka Rabbi gabbaru nu laaffise, Rabbii isinirraa jaalladhe nuun haa jedhu. Abboo Ramadaanni kee, soomanni keessan, ibaadaan teessan, sadaqaan teessan, qaraatiin Qur'aana teessanii, tolina walitti ooluun keessanii, aboo Rabbii biratti beekamtii argattee, qeebalamtee jechuu Rabbiin guyyaa iidaa ganama dirree iidaa gizee dhufnu waraqaa ragaa xalayaa ragaa abboo Rabbii biraa malaa'ikaan hodhaa tokko tokkoon jettee ta ittiin gartee nu eebbistu. Guyyaan iidaa kun guyyaa keessatti jannatul firdoosin itti eebbifamnu. Guyyaa eebbaa keenya Rabbi nu haa godhu abboo. Guyyaa tokko tokkoon keessan abboo wanni isin haajamtan ta Rabbi irraa barbaaddan keessatti isinii argamte. Fayyaan teessan arrarraa eegaltee isinii argamte. Hireen teessan arrarraa eegaltee isinii tolte. Ilmaan keessan isinii qaceele. Jaarsaa fi jaartiin rakkoo qabdan Rabbi isin jidduutti nagee buuse. Alaamanni keessan nagee tahe. Haadhaa fi abbaa keessan ka lubbuudhaan jiru umrii fayyaa fi iimaana Rabbiin isaaniif dheereessine. Ilmaan keessan gartee Rabbiin fayyaa fi iimaanan isin keessatti gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala ibaada irratti isinii guddise. Isinillee waan haajamtan keessatti argattan jechuu waraqaan ragaa ta Rabbii biraa taate ta malaa'ikaarraan nutti dhuftu guyyaa dirree iidaa tana ta nuuf hiramtu Rabbi haa godhu abboo. Warra Rabbiin ibaadaa soomanaa fi salaata keenya fuulaan dha'uu miti. Warra Rabbiin badhaasee waraqaa ragaa Kunno anaa jecha soomantan. Anaa jecha dhaga'i. Bar namni gizee giraajuweet godhu bar. Ha? Ni jaalataa bar sartifikeeta akkanatti itti kannu. Guyyaan iidaa kun guyyaa isin waancaa keessatti fuutan. Sartifikeeta keessan hagartee jannatul firdoos mirgaan nuu kanitu Rabbi haa godhu abboo Ramadaana kana. Ramadaana kana gammachuudhaan warra xumurate. Warra milkii warra xumurate. Fayyaan warra xumurate, iimaanni itti dabalameef, nageenyi itti dabalameef, ka hidhaa jiru hidharraa keessatti irraa nuu bahe. Ka nagee hin qabne nagee keessatti argate. Ka fayyaa hin qabne fayyaa keessatti argate. Jaalalaa fi ulfina keessatti argannu, guddina keessatti argannu Rabbi nu haa godhu abboo. Warra soomanee khasaaru Rabbi nu hin godhin. Warra gartee carraaqee itti milkaa'u Rabbi nu haa godhu. Ramadaana kanaa miti ka dhufullee, ka itti aanullee, ka itti aanullee, ka itti aanullee Ramadaana gartee lakkoosa isaa nuti lakkoonee hin fixne, hin beeyne, ka lakkoosi hedduu ta'e, nutii fayyaa qabu, nutii nagee qabu, nutii guddina qabu, nutii iimaana qabu, nutii gartee jaalala Rabbii horatee jiru, nutii iimaana guutuu guddaa horatee jiru, haala bareedarra nutii jiru, fayyaa fi iimaanan waggaa guutuu nutii maatiin keenya nurraa irruu hin taane, maatii guutuu, hiriyoottan keenya guutuu, ahlii guutuu, saba keenya guutuu waliin, addunyaa tana guutuu nagee waliin Rabbitti nu haa deddeebisu abbo. Abboo Rabbitti nu haa deddeebisu aamin jedhi. Aamin jedhi dubbiin dalaguu qofaa miti qeebaltiidha kadhatudha obboleessoo. Rabbii warra jechaa fi gochallee Rabbii jecha qulqulleessee Rabbi jecha soomanee Rabbi jecha hojjete Rabbi nu haa godhu. Aboo isinirraa qeebalee warra jedhe Rabbiin. Warri nu dura dabre boo baatii jaha guutuu nurraa qeebalii kadhatanii bara. Baatii jaha Ramadaana booda nurraa qeebalii kadhatan. Baatii Ramadaana guutuu. Baatii jaha Ramadaana booda guutuu. Baatii jaha guutuu. Ramadaana booda baatii jaha booda immoo yaa Rabbi Ramadaana dhufu nu dhaqqabsiisi nu jiraachisi jedhanii kadhatan. Keessatti nu milkeessi jedhanii. Aboo warra Rabbi irraa qeebalee baatii Ramadaanaa ta dabarte tana qofaa miti ta kumaantamaan dhuftullee warra jiraatee keessatti soomanee keessatti milkaa'u Rabbi nu haa godhu abbo. Warra naa jecha soomantan jee Rabbi. Aboo yaadaa fi muraanni keessan. Ramadaanni kun bahuudhaan rakkoon isinirraa haa ba'atu abbo. Ramadaanni kun dhumuudhaan rakkoon teessan hundi haa dhumattu abbo. Haajaan teessan haa dhumattu abbo. Ramadaanni kun hogguu guyyaan iidaa ta'erraa gammachuun teessan ta zalaalam haa taatu abbo. Rakkoo waan isin dilaarraa himattan hunda Rabbi furmaata itti kennine soomana kana isinirraa qeeballe jechuun milikkata Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan nuti haajamne hunda Rabbi nu mijjeessu Rabbi nu agarsiisu. Ramadaana booda warra Rabbi daran gabbaru Rabbi nu haa godhu. Warra daran Qur'aana qara'u Rabbi nu haa godhu. Warra daran caalima ta'u Rabbi nu haa godhu. Warra daran kheyrii carraaqatu Rabbi nu haa godhu. Warra daran salaata shanan tiifatu Rabbi nu haa godhu. Warra daran kheyrii irratti gartee jajjabaatu Rabbi nu haa godhu. Ramadaanni dhumnaan warra ibaadaan isaanii dhumtu Rabbi nu hin godhin. Warra Rabbii gabbaruu ture Ramadaana keessaas Ramadaana boodaas warruma Rabbi gabbaru nu haa godhu. Warra gartee Ramadaana gabbaruu miti warra Rabbuma qofa gabbaru Rabbii Ramadaana, Rabbii Shawaala, Rabbii gartee Zulqeeda, Rabbii Zulhijja, Rabbii gartee bara guutuu uumate Rabbuma isaan warra gabbaruu nu haa godhu. Warra Rabbii gabbaruu keessatti bakkaa fi gandaa fi yeroo ilaallatu miti. Yeruma hundaahu Rabbii waliin warra jiraatu. Warra gartee rakkoo fi gaddaa fi balloo fi cinqii fi hunda keessatti Rabbii isaanii waliin jiraatu Rabbi naa godhu. Aboo cinqiin kanarra Ramadaana kanarraa dhuma Ramadaanaa kanarraa jalqabee wanni ati Ramadaana kana keessa kadhatte si haa argamtu abboo. Wanni barakaan Ramadaanni qabu si keessatti haftu, maatii kee keessatti haftu, nu keessatti haftu obboleeyyan Islaamaa. Wanni Ramadaana kana keessa gartee adda taate ta seenaadhaaf Rabbii biratti Ramadaan akkanaa arganne jennee ittiin Rabbii biratti gartee galata galchinu nuuf haa argamtu abboo. Rabbi isin haa qeebalu guutuu isin haa deddeebisu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Waan takkaa gaarii hawwitee hin beene fi yaaddee hin beene ta gartee argatuudhaafillee itti manaamdee hin beene gaggaarii guddoo akkasiiti Rabbi si haa badhaasu abboo. Ramadaanni kun ka addaa si haa ta'u. Iddii tun ta addaa si haa taatu. Ta milkii addaa qabdu, ta gammachuu addaa qabdu, ta ulfina addaa qabdu, ta kabaja addaa qabdu, ta rizqii addaa qabdu, ta fayyaa addaa bareedduu qabdu, ilmii bareedduu addaa ta sii qabdu. Abboo hireen tee bareedduun ta Ramadaana kana keessatti ciidarratti gartee ittiin badhaafamtu Rabbi si haa taatu. Jannatul Firdaus warratti argatu. Addunyaa akhiratti gammachuudhaan warratti argatu Rabbi si haa godhu. Haadhaa fi abbaa kee kan lubbuudhaan jiru Rabbi fayyaa fi umriidhaan Rabbi si haa dheeressu kheyrii irratti. Haadhaa fi abbaa kee kan du'ee jiru, ahlii tee kan du'ee jiru Rabbi keessatti si haa araaramu abboo. Abboo ati arrarraa eegalee milkii malee guddina malee xiqqeenyaa waliin argin abboo. Rabbi si beeksee si wallaalchisin. Rabbi si kanee sirraan fudhatin. Rabbi si guddisee sin xiqqeessin. Rabbi si fayyisee sin dhukkubsin. Rabbi sitti bal'isee sitti hin dhiphisin. Rabbi si beeksee si wallaalchisin. Rabbi wal si jaalachiisee wal sin jibbisiisin. Rabbi ilmaan sii kanee sirraan fudhatin abboo. Ni'imaan sirra haa turtu. Qananiin Rabbi sirra haa turtu. Karadhu abbo yaa Rabbi waa afur irraa karadhu. Maganfadhu Rabbitti. Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli aafiyatika wa fujaa'ati niqmatika wa jami'i saqat. Yaa Rabbi gara gaggaliinsa gartee qananii naa kanni tee narraa fuudhamurraa yaa Rabbi sitti maganfadha. Yaa Rabbi balaa gartee nuti ofirraa hin beene ta dingataa ta tasaa namatti argamtu du'a tasaa rakkoo tasaa cinqii tasaa balaa tasaa khasaaraa tasaa yaa Rabbi sitti maganfadha. Dhukkuba tasaa ta nuti hin beekne ta lafatti nu qaban yaa Rabbi sitti maganfadha. Dallansuu teetirraa sitti maganfadha. Jedhiiti Rabbi kadhadhu obboleessoo. Wanni harkaa qabdu qabeenya keetii miti. Fayyaan teetii miti. Beekumsi keetii miti. Wanni harkaa qabnu hundi ta Rabbiiti. Gamoo Rabbii deebi'uuf teessi. Nu kanneen nurraa fuudha. Nu kanneen itti nu laala. Rabbi nurraa haa tursiisu. Rabbi faaya nu haa godhu. Rabbi safa nura nu haa godhu. Rabbi jireenya hamaa keessa warra jiru hunda Rabbi irraa haa jijjiiru abbo. Hidhaa mana hidhaa Su'uudiitii fi Yamaniitii fi guutuu biyya Rabbi irraan jijjiiree ganda nageetti Rabbi sanaa baasu walloo teenyaan hangafee guutuu Oromiyaa Rabbi nageenoo haa godhu. Mootummaan kun mootummaa haqaa mootummaa Rabbi sodaatu mootummaa imaana qabu Rabbi sanitti isaa haa jijjiiru. Yoo mootummaa haqaa fi Rabbii fi haqa namaatii fi haqa Rabbiitillee hin eegganne taate Rabbii bakka haqa isaa eegu Rabbi haqa isaa ka eegu, haqa gabroota Rabbii ka eegu, akkasii bakka nu haa buusu, Rabbi nu haa qeebalu. Eid Mubarak, Eidukum Mubarak, taqabbal Allahu minna minkum salih amal. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naganaa jiradhaa.